Guyyaan qiyaamaa guyyaa jaba. Guyyaa gartee namni hundinuu keessatti waan dalage irraa gaafatamee yoo gaarii taate gaariin galata galfamee yoo hamtuu taate hamtuudhaan galata galfamu isaa keessatti. Guyyaa qiyaamaa keessatti Wanni gartee akkaan nama sodaachisu obboleeyyan yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydii wa arjuluhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Harki isaanii arrabni tun ragaa irra baati. Harki isaanii ragaa irra baati. Miilli isaanii ragaa irra baati. Wayta kaan waakkate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaamni kun kaan yoo waakkate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaan callisiiseet ka waakkate kan kaan dubbisa. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء Akkana ja'an qaamnummaan kee kun kaani maa ragaa nurra baata je'ee wal qaamnummaan kee kun wal gaafata. Warri ragaa bahe qaamuma keetirraa waan je'u Rabbii gartee waa hunda dubbisee arra nu dubbisee dubbiin waa gartee akka ati yaaddu kanaa miti je'eeti deebii qaamuma kee kanaa godha jechuudha. Guyyaa kanaaf of qopheessina. Guyyaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam waa'ee guyyaa kanaatii fi waan guyyaa san keessa jiru wayita himu waan ja'an siraaxii jira ja'an eega gartee namni kun adda galee rabbiin subhaanahu wa ta'ala namuu kaan kitaaba mirgaan arkatee kaan bitaan arkate Malaa'ikichi Maalik khaazinun naar malaa'ikaan gartee warra Rabbiin ibiddatti godhee jira. Ka ummata kana qabanii ibiddatti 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 achi guuran. Ibiddi tun nama kana gaduma gooti gaduma gooti. Wataquulu hal min maziid haftee wannaa dabalan haftee jetti ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jahannam. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد guyyaa kanaaf of qopheessin obboleeyyan waan ja'an nabiin alayhi salaatu wassalaam siraaxii jira ja'an wayta gartee ilmi namaa kun dirree tana keessatti gartee mashaqqaa tana geeyse ka'e booda hin dhumne gana siraaxii jira. أدق من الشعر وحاد من السيف جانا النبي عليه الصلاة والسلام ويتهما واي سرات قرسا سيف الرقرة قل النساء رفين سر قلا خنا قبار نمني قرتي خن دبر نمني قرين اسما خنرة أكا هنغاسوتي قبا دبر دلقا دخا وانا ست أران تنقب إفتي قرين أمو أكا قرتي hangaasuutti, kaan akka qilleensaatti, kaan akka gartee nama fardaatti, akka jeetti, akkasitti gartee namni kun gariin xiixa, gariin ni ori'a, kaan ammoo gartee ni horu, akkas gulufa, kaan ammoo okkolaa dhufa. وعليه كلاليب نبينا عليه الصلاة والسلام صراط مقلا Qarri isaa sayfirra qalaa kanarra hookkoon jirtiya. Hookkoon tun nama kana gartee butti asitti kaanittis namuma ori'u kana jechuudha. Kun hanga hangaasuu dura kutaa butaa isiituu quban qabu. Kunni fiiga duraa hin dhaqqabdu. Kaan gartee osuma isiin itti jettu kuta jala. Kaan gartee osuma isiin qorroftuu harkaa baha. Kaan osoo inni gartee asirra tiratuuti gartee qabdee jahannamatti gadi darbiti. Garii isuma inni bahe faaja osoo ja'uu qabdee jahannamitti gadi darbiti walciyaadu billaah. Dalagaa arra daleennu tanaatu gartee achirratti gartee nu gargaara. Guyyaa kanaaf of qopheessinu. Hundi namaa siraata kanarra dabruun hin oolu. Wanni arraan tana teenyee dalaynu tuun nu baafti moo nun baaftuu haa of gaafannu. Dalagaan nuti amma teenyee dalaynu tuun nu baafti moo nun baaftuu haa of gaafannu.